warra amma mawlida kabaju kana warra mawlida rasuulaati alayhi salaatu wassalaam jedhee nashiidaan dachii haguugu kana namtichuma nashiidaa baase san irraa eegali daqiiqaa 5 sif lanaa rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam daqiiqaa 5 mee waa'ee rasuulaa nuu himi jedhiin siin himu si himuu hin danda'u shabaaba tokko dargaggeessa tokko as waamitiniin waa'ee rasuulaa alayhi salaatu wassalaam daqiiqaa 5 nutti himi jedhiin sitti himuu hin danda'u intala islaamaa takka waami daqiiqaa 5 waa'ee rasuulaa alayhi salaatu wassalaam mee nutti himi jedhiin sitti himuu hin dandeettu hin beekan seenaa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam dargaggeessa tokko immoo mee as waamitiniin karamarra gabbee abbama feete waa'ee kubbaa miilaa gaafadhu waa'ee kwaasii taphatama tokkicha maqaa dhahii fi gaafadhu taarika isaa jalaa kaasee haga gubbaatti si hima kilabii kam keessa akka inni taphatullee sitti hima qarshiin meeqa torbaaniin akka kafalamuuf illee sitti hima kilabii san haga dhaqee gurbaan kun goolii meeqa akka lakkoofsiseef illee sitti hima kilabii kaan irraa gara kilabii kanaatti meeqaan akka bitamee dhufullee sitti hima kontiraata isaa hagamtu isaaf illee sitti hima samii miti taphni amma eegalameemi eenyu tapha kana keessatti akka hirmaatu eenyu akka hin hirmaanne illee sitti hima osuma taa'ee torbaan dhufu taphatu eegalaa ebaluun taphataa ebaluu beenchirra taa'aa hin taphatu inni siin jedha maaliif inni gudaatii qabaa miidhamarra jira inni torbee dhuftu booda itti deebi'a siin jedha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى وأهي مولد رسولك إن عليه الصلاة والسلام لله مولد رسول عليه الصلاة والسلام إرادو بچون درقما مولد رسول عليه الصلاة والسلام إراها سيون درقم مولد رسول الله عليه الصلاة والسلام إرا والبرسيس لين درقم أكا منمني قرين يادي إنما مولد رسول أكا نمني إران هاسف مولد رسول إرا أكا نمني دبني مولد رسول عليه الصلاة والسلام واهي مسانيتو أكا نمني كافني نمني يادو كسو دونتاني مولد رسول كاسون درقم واي مولد رسول الله عليه الصلاة والسلام هاسيون واجب سنة يوميتي أنا في الرواية مولد رسولك إن عليه الصلاة والسلام إرى وليادة تشيف اتسينيت إن مولد رسول الله إرى هاسيون درتي أكما جاء رمضان كيسا waa'ee lola badrii haasayuun ma'asetaa miti yookaan immoo bid'aa miti ji'a ramadaanaa keessa lola badriitu argamee ji'a ramadaanaa san keessa waa'ee lola badrii haasayuun ji'a badrii kana keessa rabbiin lola badrii kana keessa rabbi waan akkanaa nuu ta'e jedhanii himuun achi booda ji'a rabii'il awwal kana keessa rasuulli alayhi salaatu wassalaam waa sadii hijjira wanni rasuulaa wal qabatu sallallahu alayhi wasallam tokko dhaloonni rasuula kennaallee alayhi salaatu wassalaam ji'a rabii'il awwal kana keessa lammaffaa hijiraan rasuula kennaallee alayhi salaatu wassalaam ji'a rabii'il awwal kana keessa safar naannoo 27tti makkaa bayanii goda seenan rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa rabii'il anwar tokko jedhu imala gara madiinaa eegalan rasuulli alayhi salaatu wassalaam sadaffaan رسول كان عليه الصلاة والسلام قال دار آخرة كديما اللي جاء ربيع الأول كان كيس سدينو سينا قور دادا سدينو جاء كان كيس جاء أم ربيع كيس جرو كان كيس أرقم كرسول لا تنجاء كان كيس كرسول عليه الصلاة والسلام هجرة بين جاء كان كيس كرسول عليه الصلاة والسلام دنيا تنادي سني قرأ آخرة ديما اللي جاء كان كيس ذن hundaanuu wal qabata seennee haasayuun duratti mawlidni hin ta'amoo hin ta'u jechuun duratti
mawlida warra kabaju dhorguun duratti warri hin kabajne. Warri kabajus warra hin kabajne arrabsuun duratti rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam hagamta akka beeynan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam dhalatuu isaaniitiin duratti nuhi odoon taane anbiyoota mara rasuula beeksise Rabbiin. Nabi Allah Ibraahiim alayhi salaam Nabi Muhammadin odoo Nabi Muhammadin dhufun Nabi Muhammad dhufuu edanii Rabbittiin. Nabi Allah Nuuhin cufti nabiyyoota Nabi Muhammad akka dhufan hin beekan. Cufa nabiyyootatirra illee immoo Rabbi ahdii fuudhe. Ahdii akkam tokkoffaa yoo an Nabi Muhammadin erge jee Rabbi. Odoo isin lubbuun jirtan ka jalqabaa latu'minunna bihi. Nabi Muhammaditti akka amantan jee Rabbi. ولتنصرنه akka isaaf tumsitan jee Rabbi. Anbiyoota cufarraa ahdii fuudhe Rabbi. Nabi Allah Ibraahiim wayta Nabi Muhammad jiran odoo jiraatanii carraan isaan qaban Nabi Muhammadin hordofuu shari'aa ofii dhiisanii. Anbiyoonni cufti isaanii rasuula keenya hordofuu alayhi salaatu wassalaam carraan isaan qaban. Cufa nabiyyoota caalummaa Nabi Muhammad Rabbitti himee jira. Odoo isin lubbuun jirtan hoo Nabi Muhammad ergaman isin wanni godhuu qabdan Nabi Muhammadin hordofuudha itti amanuudha jee Rabbi. Akka rasuulli nabiyyoota sammara caalan eega akkatti illee ahdii irraa fuudhe kan Rabbi Quraana keessatti nuu hime qabatamalleen gaafa leeylatal Israa'ii wal Mi'raaj san anbiyoota kulli Beetal Maqdasii walii qabee fi Rabbi imaamata isa laachisee rasuulan alayhi salaatu wassalaam. Rusultoota san cufaaf imaama ta'uu rasuulaa alayhi salaatu wassalaam Rabbiin qabatamalleen lafarratti illee itti agarsiise. Idan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam dhalatuu isaaniitiin duratti seenaa isaanii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraa haasa'e. Ammas dhaloonni rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam du'aa'ii Nabi Allah Ibraahiim وبشارة عيسى نبي الله عيسى لين عليه السلام أكا نبي محمد دفن ربي سانيته ميجر نبي الله عيسى لين أكا نبي الله محمد دفن يأتي من بعد اسمه أحمد يا رب قرآن كيسة الله ميجر كان نبي محمد عليه الصلاة والسلام. إذن نبي محمد عليه الصلاة والسلام سينا إساني دلوت إساني قاف إسان رسول عليه الصلاة والسلام دلة تنسن irraa walii barsiisuun irraa walii yaadachiisuun barbaachisa. Laakiin dhaloota rasuulaa ka irraa haasayan dhaloota rasuulaa ka irraa himan guyyaa san ciida godhuunii miti. Guyyaa rasuulli alayhi salaatu wassalaam dhalatan san ciida godhuunii miti. Gaafa rasuulli alayhi salaatu wassalaam dhalatan san ayyaana godhuunii miti. Ayyaana mawlidaatiin baga isiniin gahe wanni jedhu hin jiru. Yannahu mawlidni ayyaanaa miti. Loonni rasuulaa alayhi salaatu wassalaam gaafni isaan dhalatan san nabi alayhi salaatu wassalaam gaafa akkanaa dhalatanii dhaloota rasuulaatiin alayhi salaatu wassalaam gaafa waan akkanaa argannee immoo wal barsiisuun waggaa eeganii waa walitti himanii miti. Waa waggaa eeganii walitti himanii miti. رسول عليه الصلاة والسلام دلوت إسانيتين واحد أرجعني دلوت رسولات عليه الصلاة والسلام دكان الراجر إفنانات تباني بكما لكن وني نمني كانوا متى تايتو من ربيع إيجي جوما تكتي تنكيس كوفا الكاسي وجبوسي واي رسول عليه الصلاة والسلام هذا يجبود وقت دقتني من رسول عليه الصلاة والسلام أمس نبي عليه الصلاة والسلام ورّي مولد كبجو نشيدا ورّي باسيتنين رسول عليه الصلاة والسلام فارسي نجركن نشيدا سنباسا رسول فارسا عليه الصلاة والسلام أتشكيسا ورّ مولدا كبجن الربسا ورّ مولدا كبجن الربسا
jechuun ati rasuula alayhi salaatu wassalaam faarsaa waa'ee rasuula alayhi salaatu wassalaam haasayaa arrabni kee akkamitti bakka nama arrabsuu si dhaqa rasuula alayhi salaatu wassalaam arraba keetiin waama. Nabi alayhi salaatu wassalaam addunyaa tana guutuuf rahmata ta'anii ergamanii rahmatummaa isaanii san barsiisu. Lammaffaa warra amma mawlida kabaju kana warra mawlida rasuulaati alayhi salaatu wassalaam jedhee nashiidaan dachii haguugu kana nashiidaa baase abbaan fedhe haa ta'u warra mawlida kabaju kanas waamiiti namtichuma nashiidaa baase san irraa eegali daqiiqaa 5 sif lanaa rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam daqiiqaa 5 mee waa'ee rasuulaa nuu himi jedhiin siin himu si himuu hin danda'u. Shabaaba tokko dargaggeessa tokko as waamitiniin waa'ee rasuula alayhi salaatu wassalaam daqiiqaa 5 nutti himi jedhiin sitti himuu hin danda'u. Intala islaamaa takka waami daqiiqaa 5 waa'ee rasuula alayhi salaatu wassalaam mee nutti himi jedhiin sitti himuu hin dandeettu. Hin beekan seenaa rasuula alayhi salaatu wassalaam. Dargaggeessa tokko immoo mee as waamitiniin karamarra gabbee abbama feete waa'ee kubbaa miilaa gaafadhu. Waa'ee kwaasii taphatama tokkicha maqaa dhahii fi gaafadhu. Taarika isaa jalaa kaasee haga gubbaatti si hima. Kilabii kam keessa akka inni taphatullee sitti hima. Qarshiin meeqa torbaaniin akka kafalamuuf illee sitti hima. Kilabii san haga dhaqee gurbaan kun goolii meeqa akka lakkoofsiseef illee sitti hima. Kilabii kaan irraa gara kilabii kanaatti meeqaan akka bitamee dhufu illee sitti hima. Kontiraata isaa hagamtu isaaf illee sitti hima. Samii miti taphni amma eegalameemi. Eenyu tapha kana keessatti akka hirmaatu eenyu akka hin hirmaanne illee sitti hima. Asuma taa'ee torbaan dhufu taphatu eegalaa ebaluun taphataa ebaluu beenchirra taa'aa hin taphatu inni siin jedha. Maaliif inni gudaatii qabaa miidhamarra jira inni torbee dhuftu booda itti deebi'a siin jedha. Eenyu beenchirra akka taa'ullee sitti hima. Ka miidhame sun maaliif akka miidhamellee yoom akka miidhamarraa dandamatee taphatti deebi'ullee sitti hima. Kan qofaa miti. Taphataan sun nyaanni isaa nyaata akkamii akka ta'e nyaata akkamii akka inni jaalatullee sitti hima. Ganama yoo eegale odoon fixin ittiin dhiiti. Seenaa sondoo haasoo. Fiilmii yoo gaafatte itti dhi'uu hin dandeettu odoo inni waan san sitti hima. Waa'ee rasuula alayhi salaatu wassalaam daqiiqama 5 qofa nutti himi odoo jetteeni sitti himuu hin danda'u. Idan waa'ee rasuula keenyaa alayhi salaatu wassalaam daqiiqaa yoo laallame gama lamaanittuu hayxi rasuulaa hin eeggamne. Gama warra mawlida kabajuu birattis hayxi rasuulaa hin eegamne. Gama warra mawlidni bid'aadha jedhuu biratti illee hayxi rasuulaa hin eegamne. Hedduun sheekotii warri mawlidni bid'aadha mawlida kabajuun hin ta'u hedduun sheekotii warri jedhanii hayxi rasuulaa biratti bade hin guunne haqa rasuulaa hin eeyne haqa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam. Shee ebalu da'awaa godhanii shee ebalu nama da'awaatii jedhanii. Mawlidni bid'aadhaa siin jedha ofii inni da'awaan beekame inni. Siiraa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam hagam ummata barsiiste jettee yoo gaafatte hin beeku. Seenaa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam hagam ummata barsiiste jettee yoo gaafatte hin beeku. Imaama masjiida irratti yookaan waa'ee rasuulaa qofa alayhi salaatu wassalaam minbara irratti yeroo meeqa khuxbaa goote waa'ee rasuulaa qofa jetteen hin jiru. Nama muraasa yoo ta'e malee beeki salaanni nu salaannullee barnootuma rasuulaati. Da'awaan nu himnus sheekotiin ulamaa'iin himanis waa'ee rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Garuu kophatti mawdu'a mata duree seenaa rasuulaa qofaan alayhi salaatu wassalaam
hagam takka ummanni barsiifame. Amma keessattuu badee jira. Masjiida keessatti, madrasaa keessatti waa'ee rasuulaa alayhi salaatu wassalaam barsiifamaa hin jiru kuni akka waan barsiisuulleen bid'aa ta'eetti warri mawlidni hin ta'uu bid'aadha jedhan waa'ee rasuulaa alayhi salaatu wassalaam hin himne qajeelaan hin himamne. Namni waa'ee rasuulaa allikkitti hima jedhu yoo jiraate yoo nama kijibooyii ta'e malee hin himamne waa'ee rasuulaa alayhi salaatu wassalaam. Gama warra mawlidni hin ta'a jedhee kabajuutiin seenaa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam hayti rasuulaa alayhi salaatu wassalaam hin eegamne jara biratti. Siiraa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam, barakaa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam, rahmata rasuulaa alayhi salaatu wassalaam, akhlaaqa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam hin barannellee hin barsiifnellee qajeelaan. Silaa qajeelaan bira jiraate wayita rasuula alayhi salaatu wassalaam waa'ee isaanii haasayan wanni guluwwii keessa seensisee daangaa bira dabarsuuf hin jiru. Wanni rasuulaa ka rabbi kenneefuu daangaa hin qabu. Waan dhumatu miti. Shirkitti odoon seeniin, kufritti odoon seeniin waa'ee rasuulaa itoo haasoftu guluwwitti odoon seeniin barakaa rasuulaa haasoftee fixuu hin dandeettu. Fuuraa rasuulaatiin alayhi salaatu wassalaam shittoo dalagatan sahaabaan. Fuuraa rasuulaatiin. Rifeensa rasuulaatiin alayhi salaatu wassalaam barakaa godhatan sahaabaan. Tuftoo rasuulaatiin alayhi salaatu wassalaam barakaa godhatan. Uffata rasuulaatiin alayhi salaatu wassalaam bishaan keessa kaanii cuuphaniit yoo namni dhibame san obaasanii namni fayyaa ture. صحابة الرسول عليه الصلاة والسلام. وانت ربي سبحانه وتعالى رسولها كني وان لك هميل أمومتي كإساني كربي كني فو كنمني غلوي دانقا كيس دبرونتي. إذن دلوني نبي كنا عليه الصلاة والسلام كما وقاك فتي عادة مومتي. أتيو رسول جالت عليه الصلاة والسلام مولدك بجو فوني وقال لي سياسي سوف ينجر. ربيع الأول يادته فوني وقال سياسي سوف ينجر. ويان قوتون سيف ربيع. جيني قوتون سيف ربيع. وقان قوتون سيف ربيع ما رسول عليه الصلاة والسلام ويرى يادته ويرى صلوات رسول الله عليه الصلاة والسلام بوفته. رسول لي صلى الله عليه وسلم نقول لها تنكني قافة آمنة آتي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك نديتو دبرتوتا أفرتو نبي محمد صلى الله عليه وسلم إسام مرسي رسول برتوري عليه الصلاة والسلام دبرتوتا رسول عليه الصلاة والسلام مرسني هذا رسول آمنا مرسني ويت رسول الله تنجرا سنشو فإسانيتو ربي بركاك وقر ذاك النيف مراف بركا حقنا جامي لك همين ربني ربي جرى مرافوك النيف شوف تجاراتو إسلام ينيت تلا قد ربي نتقول سنكيسا بركاته أم أيمن جلم تيتا بيكمتو ويت رسول الله عليه الصلاة والسلام تجرت رسول عليه الصلاة والسلام وروتا قديسان كيسا دبرتوتا رسول قديسان كيسا اللي عليه الصلاة والسلام تكيسي نبي محمد عليه الصلاة والسلام ودو إساني دلتني كأبان إساني دوان إيقا رسول دلتني عليه الصلاة والسلام هذا إساني برت يرو مراسة رنيتي دبرتوني باديا بني سعدي دفن دائما فلتني gara makkaatti deebi'anii biyya sanitti guddifatuuf. Aadaa warri makkan jiru Qureesha ilmaan isaanii makkan keessatti akka jarri guddattuuf hin fedhan baadiyyaa ergan. Tokkoffaa makka magaalaa guddoodhaa wayita sanittis
biyya garaagaraatirraa hajjilleef namni hin dhufa, daldalalleef namni hin dhufa. Naggaadeen kun yoo dhufu ji'a 2 ji'a 3 sanii ol achi turee deemaa. Magaalaa keessatti lugaan Arabaa kun wayituma sanuu wal keessa seenaa dhufe. Lugaa biyya garagaraa namni achitti dhufee haasaa wal maka. Ilmaan teenna lugaa Arabiffaa qofaan perfeekti ta'uu hin dandeettu jedhanii tokkoffaa lugaa isaaniitti irratti xiyyeeffannoo kennuuf jecha baadiyyaatti ijoolleen akka Arabiffa qajeelaan baratu goona. Lammaffaa leenjii garagaraallee ijoolleen baadiyyaatti argattisaniif achi ergan. Rasuul alayhi salaatu wassalaam dubartoota dhufanii fudhatuuf dhufan keessaa rasuula namni waffaqame Haliimata Sa'diyyaadha. Dubartoonni kun warra Rasuula sallallahu alayhi wasallam fudhatanii namni martuu kama argate fudhatee deemeet Rasuula immoo alayhi salaatu wassalaam aakira irratti hafanii namni Rasuula argate alayhi salaatu wassalaam Haliimata Sa'diyyaadha. Wayita baadiyyaa sanii kaatee dhuftu abbaan manaa isii gaala huqqataa wayitiin dhufe isiin harree dadhabdu wayii yaabbattee dhufte. Rasuula fudhatteetti sallallahu alayhi wasallam. Dubartoonni isii gatanii deemanii erga Rasuula fudhattee deemsa eegalte gara baadiyyaa Banii Sa'ad. Harreen tiyyata dura dadhabdi. Wayita Makkaan dhufnullee jara hundarraa duubatti hafee namni Makkaan seene ana jette. Amma immoo dubartoota isii gatanii deeman sanillee gatte. Haliimaa jedhanii waamaniit harreen teetun tama ganama ittiin dhufte sanii jedhanii gaafatan. Isima jetteen. Akka Rasuula fudhatteen sallallahu alayhi wasallam barakaa Rabbi isii kenne. Manatti hin galte re'een teennallee horiin keennallee manni keennallee nuu guute jette barakaa Rasuulatiin alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli naannoo waggaa 2 turan isii bira. Makkatti deebistee gasii haadha biratti. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam haadha biratti xiqqoo jedhaniit baadiyyaatti deebi'an naannoo waggaa 4tiif turan. Walumaa gala waggaa 4 hamoo ta'u haadha ofii biratti deebi'an Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Dura waggaa 2 turanii ergasii waggaa 2 dabalatan. Waggaa 4 irraa haga naannoo waggaa 6 haadha isaanii Aamina wajjin turan. Itti naannoo waggaa 6 kana ga'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaam haati isaanii fuutee barakaa waliin ta'aniit kara Madiinaa deeman. Yeessummaan isaanii achi jiranii hin dubbistan jedhanii karatti illee qabrii abbaa isaanii qabrii Abdallaa ibn Abdul Muttalib ziyaarsistee Rasuulli ilaalanii booyanii mimmaan haqatanii haadha wajjin gara Madiinaa seenanii Madiinaa turtee xiqqoo soba jettee dhibeen achitti eegale haadha Rasuulaallee sallallahu alayhi wasallam. Aamina achi dhukkubsattee itti wayyaa'ee eegasii karaa imala kana deemuuf eegalan. Karatti dhibbamaa kiiloomeetira 150 naannoo akkanaa gahu Madiinarraa eega fagaatanii jedhanii karatti ammallee dhibeen sun itti deebi'eet haati Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam Abwaa bakka jedhamutti ruuhiin isii keessaa bahe. Rasuula alayhi salaatu wassalaam ol kaatee ufitti qabdee ammattee Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ol ka'uu hin dandeenye ergasii kuftee bakka teettu sanitti. Barakaa wajjin Rasuulli daa'ima ta'anii odoo booyan haati isaanii wayita awwaalamtu akkatti odoo maalaala Rasuulli alayhi salaatu wassalaam inin maaliin booyaa barakaa Rasuula fuute alayhi salaatu wassalaam gara Makkaatti deebite. Abdul Muttalib quban qabu haati tee hojii Rasuula gaafate alayhi salaatu wassalaam. Haati Rasuulaa du'uu itti himanii hin jirtu jedhanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam achi booda anumatu haadhallee abbaallee anuma siitaa jedhanii Rasuul alayhi salaatu wassalaam ufitti qabee Abdul Muttalib waggaa 6 irraa haga naannoo waggaa 8 isaan waliin ture inni. Ilmaan ufii caala jaalata. Ilmaan ufii caala Rasuulaaf alayhi salaatu wassalaam bakkee qaba. Waggaa 8 Rasuulli akkana gayan innillee gara daaraa akhiraa deeme. Waggaa 8 irraa Rasuul alayhi salaatu wassalaam ufitti fuudhee namni Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam haga umriin isaanii naannoo waggaa 50 akkana wayii gayu Rasuula kunuunsaa ture Abdul Muttalibi abbeeraa Rasuulaati sallallahu alayhi wasallam. Ilmaan ufii caala jaalata. Ilmaan ufii caala ufii qaba. Kunuunsa inni Rasuulaaf alayhi salaatu wassalaam godheen
رحمة إني رسول الله عليه الصلاة والسلام قول إن وياك يا ما جسمي قوتون جهنم تندربم سبب رسول عليه الصلاة والسلام رحمة قد إساني قدات لسانين إذن أتشرع نمني رسول عليه الصلاة والسلام جلبوا إيه رسول عليه الصلاة والسلام هل كان يقول يا هردفات رئيسة حتى إيه رسول نبي جلتني عليه الصلاة والسلام تسح وري مشركاكم رسول أجيسا جانيت هل كويت رسولي صلى الله عليه وسلم منا أبي طالب كان رفن ilmaan martuu haa bakkee qabattu eegeeti Abu Xaalib erga ifaan dhaamee namni rafee ka'ee Rasuul alayhi salaatu wassalaam bakki isaan rafanii kaaseet firaasha sanirra ilma ofii raffisee Rasuul ammoo firaasha ilma ofii sanirra raffisa. Tasa odoo namni wayita ifaan ifu san bakka Rasuulli rafan argee halkan illee dhufee miidhaa irraan ga'uu fedhe ilma kiyyarra haa ga'u jechaaf Rasuul alayhi salaatu wassalaam kallattii saniin kunuunsaa ture. Seenaa Rasuul alayhi salaatu wassalaam waan lakkaayamee yookaan bulii muraasa keessatti himamee dhumuu miti. Quraanni kun guutuun isaatu Rasuula irratti buufame alayhi salaatu wassalaam Rasuulatti haasa'e Rasuula irrallee haasa'e Quraanni kun. Idan waa'ee Rasuula keenyaa alayhi salaatu wassalaam himamuu qaba. Rahmanni Rasuula alayhi salaatu wassalaam himamuu qaba. Barakaan Rasuula alayhi salaatu wassalaam himamuu qaba. Yeroo mara wanta ma eeggatanii wayituma rabii dhufu kana eeggatanii nama takkaa waa'ee Rasuulaatirraa alayhi salaatu wassalaam barakaa Rasuulaatirraa takkaa hin himnetu takkaa rahmata Rasuulaa irraa alayhi salaatu wassalaam hin himintu wayituma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam jiini keessa dhatan ji'a kana jedhamee himamu kana qofa mawlidni bid'aadhaa jira. Kun Rasuula alayhi salaatu wassalaam waa'ee isaanii achi dura hagam takka himteeti. Waa'ee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hagam takka barsiifte dirqama barsiisuu waa'ee Rasuula alayhi salaatu wassalaam haga silaa bakka gariitti namni gariin waa'ee Rasuulaatuu himuun barakaa Rasuulaa haasayuun bid'aa fakkaatu takka seenaa Rasuula alayhi salaatu wassalaam irra deddeebi'ee namni yoo hime akka waan haraamaa wahiitti ilaalamu bakka akkasii yaadamu jira nama akkasitti illee yaadutu jira. Inumaa immoo bira tareellee sanirra odoo seenaa abbaa isaa himanii nama tas jedhu jira. Yookaan immoo seenama isaatu himanii das isa jedhantu jira. Seenaan Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam lafa qabee qajeelaan himamuu qaba. Warra seenaa Rasuulaallee alayhi salaatu wassalaam baratu nu maraayyuu Rabbiin nu haa taasisu. Seenaa Rasuulaa irrallee alayhi salaatu wassalaam nama qajeelatti irraa haasa'u Rabbiin nu haa taasisu. Rasuulli dhalatuun alayhi salaatu wassalaam gammachuu kenna mara. Rasuulli dhalatuun alayhi salaatu wassalaam rahmata kenna mara. Kanaaf Rasuulaan ka gammannu amma warri mawlida kabaju ragaan isaan fidatanii وبذلك فليفرحوا جان رسول عليه الصلاة والسلام رسول أن جمّن إشي قالوا وقائني ربيع قفتي متك رسول أن جمّن عليه الصلاة والسلام أكا قافة وفبيني إسلام ما إسلام ما الرجرات جرور حق قافة دونوت رسول إنه يجمّن عليه الصلاة والسلام وإنه هي مولد إنه قيان إنه يجمّن كأن إبسن أر أجرون جر وياقوتونه يجمّن سنين أكا أيانا قون هو جنة رسول عليه الصلاة والسلام أيان إسلاما أيان ملما قفة أولوهما ويا عيد الفطر في عيد الأضحى ويا ملمان قفة أيان جم سينا رسول عليه الصلاة والسلام بركة رسول رحمة رسول عليه الصلاة والسلام حق في اتهاسي
garuu guyyaa haasoftu saniif ayyaana hin godhin. Guyyaa haasoftu san akka ayyaanaatti irraa haasayuun waan argamee miti. Waan namni ofirraa kaasee ofiin godhe san immootu seenaa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam ayyaana odoo hin godhin siiraa rasuulaa baratu hin danda'ama. Waggaa odoon eegin siiraa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam waggarraa waggatti barachuun barbaachisaadha. Nama seenaa rasuulaallee alayhi salaatu wassalaam qajeelaan baratu numaraayyuu rabbiin nu haa taasisu. Nama rasuula irratti sallallahu alayhi wasallam salawaata baay'inaan buusu rabbiin nu haa taasisu. وإلى لقاء آخر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.